Akkam si jibbisiisa. Namni hafoo duraan gasa. Sagalee isa kana lamaan. Muka laata dhiirarraa si jibbisiisa. Nama baantii dirree baatee. Dhiirarraa akkam si ta'u. Dhiira dheertuu gabbattuu burcoo qabdu gartee. Daalli ka qabdu. La, innaa jiru fakkaan itti laata. Mee kamtu si jibbisiisa muka laata dhiirarraa si jibbisiisa. Nama baantii dirree baatee. Aya, ganama kan dirqama kuduree irraa baafatu maal goone? Dirqama. Seeraan dhayi. Rabbiin saala lama uume dhiiraaf dhala uume lamaan keessaa kan fe'e. Dhiiraaf badoo. Dhalaarraa maal fe'e? Boodii paartii dhalaan jiraanni maal fe'e tokko fakkaan fe'e. Sagalee isa kana lamaan. Sagaleerraa kan shawwattee akkana akka tiraafti si gootu sagalee akkam. Sagalee maali? Sagalee amtuu. Nagaa fayyaa. Maammeen anjaani gaafii takka lamaan si gaafachuu barbaada. Ayyee gaafadhu. Addunyaa kanarraa maal akkaan feeta? Addunyaa irraa wanti akkaan fedhu. Jaartii. Jaartii kan feeta? Fuune? Jaartii feeta waan dirra? Wanti irra. Okay. Gosa nyaataa keessaa maaltu si jibbisiisa? Gosa nyaataa keessaa beeloon jibbisiisa. Beeloon gosa nyaataati? Maqaa namaa akkaan soqa balchiisu tokko naan. Maqaan namaa akkaan soqa balchiisu. Maqaan namaa kun hedduu na qofachiisa garuu. Tokko akkaan soqa balchiisu. Hagitee aman na qofachiisu. Hagitee aman na qofachiisu. Dhangalaasa. Waan nama tokko gulaalte nama kun bakka gawwaadha amma nama tokko man laalte inni kun gawwaadha akka waan jettu abbata kana laaltee tum. Nama furii asaati. Sama balchiisaa kun. Dhalaa kun bakka akkam ta'e. Daalli tokko ni kafalu. Daalli ka qabdu. Kanaan na qofachiisa. Kanaan na tollu qaba baay'ee. Takkasii fuutee duwwammaati. Garuu itti dhiyaate garuu. Akkas gara. Maqaa namaarraa akkaan si qofachiisa guddaa geesse. Maqaa namarraa ashiitaa qaba. Aya, nama dootees dhufin doosaatti dheedha. Dheedhiin dhaqaa. Maali? Walitti dhaquu waan gaarii ta'e. Nama dootees dhufin Gaafii qalbeeffadhu. Nama du'atii yanatti hin dhufin. Du'a isaatti hin dhaqu. maaliif tiddeeyne? Maali anaa dura isaan dhufeetti dhaqa. Aya, waan nama tokkorraa nama tokko gowwaasa fakkeessa. Ogummaa kan laattee nama gowwaalettee waan yaaddu. Boona isaa bakka. Nama boonaati moo gowwaa fakkaata? Jechuun kaa namni tokko tokko haa akka abbatu jiraami namni honaana dubbisu ani dubbisu qajoo jiraami. Mee dhiirarraa akkamtu sitti tola? Yaa rabbi akka qaamatti. Dhiirarraa akkaan sitti tola? Bakka kanamni sunnaa eeggatee fataa jennaan maali? Sunnaa rasuulaa sitti tola? Naan tole. Akkamtu si jibbisiisa? Namni hafoo duraan gasa. Nama nagiyaa. Fayyaa. Fayyaa. Nagaa. Gaafii lamaan si gaafachuu barbaade yeroo hin qabu gaggabaabsee na deebisa. Maqaa namaa akkaan soqa balchiisu tokko naan. Maqaa namaa akkaan na qofachiisu. Nama shanfaa. Maqaa shan. Nama shan. Maqaa namaa tokko natti maqaa kan soqa Tokkoon si himu jira. Nama shan. Nama shan gajaawu jira? Nama shan gajaawu. Okay. Dhalaa ta'a akkam fayyadamee? Alaa. Bareedduu. Ta'a akkam? Sagee ol qabsee. Heddus dheertuu hin ta'in. Gabaabdus hin ta'in. Adabbaa qabdu. Galatoo. Dhalaarraa maal feete? Qaama dhalaa guutuudhaa maal feete akkaan? Hanqina Afaan hanqi kana. Aluma saniiti. guddaa galatoo. Fayyaa. Nagaa fayyaa. Fayyaa. Amasaadha. Kanuu keeti? Iyyee. Akkami fitte? Dalagadheetii fide. Maal dalagattee? Inni dalagadhe. Jimaan gurgura. Yoo guratte? Qotee bulaadhaati? Ani qotee bulaa. Fakkaatu. Abbaa kiyyaa. Mee dukkaana kanarraa maamiloota kan jiran akkaan si tolu nama akka hakamtu si tolu. Akkaan na tolu. Nama dhufe harka rabbitti tolu. Waan wayyaa. Akkaan si jibbisiisa. Akkaan na jibbisiisa. Salaam
baay'ee. Eh, Natti tolu. takasa lafaa soon fuudhas geesseeti. Waan fuudha ifi fuudha malee nama nama fuudha. Akkasii amma garaa kan kennaa dukkaanaa kan ture. Garaatti qoricha. Garaatti. Amma maaliif garaa irra isaa dukkaanaa guddaa ta'e silaa garaa irra guddaa ta'e irraa Ni qaba. galatoo. Maqaa namaa tokko naan Maqaa namaa? Suni maal jaaniin Maqaa namaa keessaa tokko maqaa dho'itu. maqaa tokko Iyyuu jalleetti. Iliyaas immoo Iliyaas Taayiree. nama tokko Iliyaas Taayiree sun ani ilma Taayiree jaamiitti jedhu dhufe akkamatti xiqqoo isaas taa'ee jibicha fudhatee kutee. galatoo gaafannaa yoo hayyamamaa taate nuti Gaafadhaa rakkoo. mee maqaa kan sofa falchiisu nuti maqaa dhageessee akka jabaa sofa falchiisu Maqaan dhaga'ee akka ajaa'iban na kofalchiisu rabbirraa maqaa rabbiraa geessu sofa falchiisa na kofalchiisa. mee gocha namaa keessaa kasi aarsuu fi kasi gammachiisu tokko Nama akkanumatti aara. namni kam fulma guuru sofa Kanuma na aarsa sun. Dhalli nama aaraati. kan sofa falchiisu Kan na kofalchiisu fakkeenya uumama rabbii fa'aa iddoo doollaale dinqisiifadheen hin kon. nama sofa falchiisu Namni na kofalchiisu. nama kuma laaltee sofa falchiisu Namni akkasuma laayina na kofalchiisu. Ka kophaa fa'aa akkasitti of kophaa isaa asii fajja jallachaa fa'aa deemuuf lallaala. nama farantii sofa falchiisa Sanatti malee guddaa galata gaafii takka lamaan si gaafachuu barbaade Mana gaafata. gaafii si gaafachuu barbaade Hin barbaade. guddaata gaafii si gaafachuu barbaade gaafii takka lamaan torbiin si godhuu barbaade Waan barbaadde na gaafadhu. an barbaade si gaafadha Waan barbaadde. hundarii deebisa Jaalala feetu jibba na gaafadhu. gaafii bakka hin qabu gaafii